Harka fuunee ashamaa dhaggeeffattoota keenya. Chaaniin keessan Kokkoob Akaadaamiin barnoota afaan Oromoo sinii qopheessinee jira. Mata dureen keenya har'aa waa'ee jechoota afaan Oromoo 1000 fi hiika isaanii waliin kan ilaallu ta'a. Nu waliin turaa, hordofaa, subscribe, share gochuu hin dagatinaa. Namoonni bakkuma jirtan teessanii barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Ingilizii, barnoota afaan Amaariffaa fi herreega dabalatee kanneen biroos barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenya YouTube irra jirutiin nuuf bilbiluu dandeessu. Karaa immoo karaa WhatsAppii, karaa Telegiraamii, karaa Votiimii nuuf bilbiluu dandeessu. Kan si wajjin turu ani barsiisaa Beenyaatii mana dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Tole asirratti jechoota afaan Oromoo 1000 fi isaa ol hiika isaa waliin kan laallu ta'a. Tole asirratti abbaa jechuun hiikni isaa nama ilma dhalche kan immoo nama ilmoo qabu ajana abbaa jenna. Nama ilma dhalche hiikni isaa kallattii maanni nama ilma dhalche abbaa. Haadha kan jennuun nama ilma deesse. Nama ilma deesse haadha. Haadha jechuun nama ilma deesse. Ilma jechuun mucaa dhiiraa jechuudha. Mucaa dhiiraati. Yookaan immoo hiikni isaa kallattii maanni ilma jechuun mucaa dhiiraa jechuudha. Mucaa dhiiraa. Intala jechuun maal jechuudha? Intala mucaa dubartii. Mucaa dubartii. Mana jechuun hiikni isaa kallattiidhaan bakka jireenyaa. Tole bakka jireenyaa. Mana jechuun bakka jireenyaa uummataa kan immoo hawaasa yoo jennetti hin dandeenya. Bishaan maanni dhangala'aadha. Tole dhangala'aadha. Garuu dhugaatiif waa hedduudhaaf kan nu fayyadu bishaan. Bishaan dhangala'aa dhugaatii yoo jenne maanni hiika isaa sirriidha. Bishaan dhangala'aadha. Dhugaatiidhaafis wayyaadhaafis kamiyyuuf bishaan ni fayyada. Salphaamatti bishaan jennee dhangala'aa dhugaatii jechuu dandeenya. Buna dhugaatii. Bunni maanni yookaan immoo buna jechuun dhugaatii Oromoo. Dhugaatii beekamaa. Bunni maanni yookaan immoo dhugaatii Oromoo beekamaa jechuu dandeenya. Tole dhugaatii Oromoo beekamaa. Maal buna. Dhugaatii beekamaas jechuu dandeenya. Muka jechuun maanni biqiltuu guddatee kan immoo biqiltuu guddattee muka taatu. Kallattii maanni muka biqiltuu guddattee maal guddate biqiltuudha tole. Biqiltuu guddattee muka taatu. Laga jechuun maanni bishaan yaa'u jechuudha. Laga bishaan yaa'u. Irra deebinaa jechoota afaan Oromoo 1000 fi isaa ol hiika isaanii waliinidha. Abbaa, haadha, ilma, intala, mana, bishaan, buna, muka, laga. Asirratti maanni abbaa nama ilma dhalche. Haadha nama ilmoo deesse. Ilma mucaa dhiiraa. Intala mucaa dubartii. Mana bakka jireenyaa hawaasaa kan uummataa. Bishaan dhangala'aa dhugaatii. Buna dhugaatii Oromoo beekamaa
muka biqiltuu guddattee muka taatu, laga bishaan yaa'u. Tolee, itti fufnaa, dhaggeeffadhaa, nu waliin turaa. Tolee, itti fufneerraa asirratti jechoota afaan Oromoo 1,000 fi hiika isaa waliin. Tolee, haroo. Haroo jechuun maanni hiikoo isaa yookaan immoo hiikni isaa kallattii. Haroo jechuun kuufama bishaaniiti. Haroo jechuun maal jechuudha? Kuufama bishaanii. Haroo kuufama bishaanii. Burqaa. Burqaa jechuun maanni iddoo bishaan keessaa burqu. Maal keessaa burqu? Iddoo bishaan keessa burqu. Maal jedhama? Burqaa jedhama. Burqaan iddoo bishaan keessaa burqu. Odaa. Odaan maanni gosoota mukaa keessaa tokkodha. Odaan gosoota mukaa keessaa tokko. Marga. Kun maanni hiika qaba. Hiika. Tokko tokko maal qabaa? Hiika of danda'e qaba. Marga. Biqiltuu magariisaa jechuudha. Maal jechuudha? Biqiltuu magariisaa jechuudha. Marga jechuun hiikni isaa maanni? Biqiltuu magariisaa jechuudha. Daraaraa. Daraaraa jechuun hiikni isaa abaaboo jechuudha. Daraaraa abaaboo. Baala. Baala jechuun hiikni isaa maalni? Kutaa mukaa. Kutaa mukaa. Firii. Firii jechuun bu'aa biqiltuu jechuudha. Firiin bu'aa biqiltuu. Bu'aa biqiltuu maal jennaani? Firii jenna. Firii bu'aa biqiltuu. Midhaan. Midhaan jechuun immoo biqiltuu nyaataaf. Biqiltuu nyaataaf oolu. Maal jenna? Midhaan jenna. Midhaan biqiltuu nyaataaf oolu. Xaafii. Xaafii midhaan irraa buddeen tolchan. Maal jechuudha? Xaafii jenna. Maalirraa? Midhaan irraa buddeen fa'aa tolchan. Maal jennaani? Midhaan irraa buddeen tolchan xaafii. Saree. Saree jechuun bineensa manaa jechuudha. Bineensa manaa. Irra deebinaa. Jechoota afaan Oromoo 1,000 fi hiika isaaniiti. Haroo. Haroo jechuun kuufama bishaanii jechuudha. Haroo kuufama bishaaniiti. Burqaa. Burqaa jechuun iddoo bishaan keessaa burqu. Iddoo bishaan keessaa burqu. Odaa. Odaan maanni? Gosa mukaati. Yookaan immoo gosoota mukaa keessaa tokkodha. Odaa. Marga. Marga jechuun biqiltuu magariisaa. Tole, biqiltuu maaliiti? Magariisaa jechuudha. Innis maal jedha? Marga biqiltuu magariisaa. Daraaraa. Daraaraa jechuun abaaboo jechuudha. Hiikni isaa maali? Abaaboo. Daraaraa abaaboo jechuudha. Baala. Baala jechuun kutaa mukaati. Maali? Kutaa mukaati. Baala. Firii. Firii jechuun bu'aa. Firii bu'aa biqiltuu. Bu'aa maaliiti? Bu'aa biqiltuu jechuudha. Firii. Midhaan. Midhaan biqiltuu nyaataaf oolu. Maal jennaani? Midhaan jennaan. Biqiltuu nyaataaf oolu. Xaafii. Xaafii. Xaafii jechuun maal? Gosa maaliiti? Gosa midhaaniiti. Xaafii gosa midhaanii ta'ee maali? Xaafii midhaan irraa buddeen tolchan. Maal tolchuu?
buddeen tolchuuf kan nu gargaaru. Kanimmoo midhaan irraa buddeen tolchan. Midhaan irraa buddeen tolchan. Saree bineensa manaa jechuudha. Sareen maanni bineensa manaati. Tolee itti fufnaa dhaggeeffadhaa nu waliin turaa. Tolee itti fufnee jirraa jechoota afaan Oromoo 1,000 fi hiika isaanii waliin. Tolee kitaaba. Kitaabni jechuun hiikni isaa kitaaba dubbisanii itti baratanidha. Ammoo kitaaba dubbisanii beekumsa irraa argatan jechuu dandeenya. Kitaaba dubbisanii itti baratan. Qalama jechuun maal jechuudha? Hiikni isaa meeshaa barreeffamaaf kan nu fayyadu kan immoo meeshaa barreessan. Meeshaa ittiin barreessan. Maali? Meeshaa ittiin barreessan qalama. Meeshaa barreessan. Waraqaa maanne waraqaan hiikni isaa waraqaa jechuun itti barreessan. Wanta itti barreessan maanne waraqaadha tole. Itti barreessan. Wanta itti barreessan. Inni maal jedhama? Waraqaa. Gabatee. Asirratti gabatee gurraacha waan jedhamu jira. Gabatee jechuun meeshaa barnootaati. Gabateen kun maanni meeshaa barnootaa kan ittiin kan irratti barsiisan. Meeshaa barnootaa kan irratti itti barsiisan. Kan irratti barsiisan. Maanni gabateedhaan tole. Gabatee meeshaa kan irratti barsiisan. Kan meeshaa barnootaa. Meeshaa barnootaa. Qubee afaan Oromoo. Qubee afaan Oromoo. Jechi maanni walitti qabamaa qubee hiika qabu. Tole. Jechi walitti qabama qubee hiika qabu. Jecha. Afaan jechuun immoo mala ittiin dubbatan. Mala ittiin dubbatan. Maal jedhan afaan jenna. Dubbii waan dubbatamu. Maal jedhu dubbii jechuun? Dubbii waan dubbatamu. Gaaffii waan gaafatan. Gaaffii waan gaafatan. Irra deebinaa. Kitaaba dubbisanii itti baratan. Qalama meeshaa barreessan. Qalama jechuun meeshaa barreessan. Meeshaa barreessan maal jedhani? Qalama. Waraqaa itti barreessan. Waraqaan itti barreessan. Waraqaa itti barreessan. Gabatee jechuun meeshaa barnootaa jechuudha. Gabateen meeshaa barnootaati. Qubeen maali? Qubee afaan Oromoo. Qubee afaan Oromoo. Jecha jechuun maal jechuudha? Walitti qabama qubee hiika qabu. Walitti qabama qubee hiika qabu. Maanni jecha. Afaan mala itti dubbatan. Mala itti dubbatan. Afaan mala itti dubbatan. Dubbii maanni waan dubbatamu. Waan dubbatamu. Maal jenna? Dubbii jenna. Waan dubbatamu.
gaafii waan gaafatan. Gaafii maanne waan gaafatan. Tole kitaaba dubbisanii itti baratan. Qalama meeshaa barreessan. Waraqaa itti barreessan. Gabatee meeshaa barnootaa. Qubee afaan Oromoo. Jecha walitti qabama qubee hiika qabu. Afaan mala itti dubbatan. Dubbii waan dubbatamu. Gaafii waan gaafatan. Tole kana fakkaataa waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Horaa bulaa. Deebanaa. Subscribe, share, like gochuu hin dagatiina.